yaadannoo hundeeffama sossoohaa afran qalloo gumaacha wareegama lubbuudhaa filee calloo toora qindeeffamaa seenaa isaaniitu balloo. Ayaa sirna gadaa caayaa afran qalloo. Oromoon qaama taatee osoo rabbiin nu uume dubbachuuf lafaa kaatee afran qalloo gungume. Gabroonfataa walaatee kukuffisuuf furcumee dhalootaaf ichilaatee qaroomaan nu qunqume. Goloo gabrummaatiin dukkanaana googame gaafa dibbee dharaatiin dhololaan gowwoomfame gaafa gosaaf amantiin lagaa kutaan qoodame siyaasaan firaaf aantiin diinummaan alagoome gaafa gochaaf jechaan tuttuqaadhaan dirame dammaqee walagaadee xiqqaa guddaan hirame shira cubbuu sirnaatiin hawaasummaan diigame gaafa diinagdeen kufee alaamanaan miidhame bashannanaa buhaaraa jaalalaan kunuunfame qooda gumaata aartiin jibbaa hamiin tufame sochii deegaaf gadadoo furmaanni sii dhabame furee duroomaaf sadoo fiduudhaaf jalqabame balaa marii sagantaan murtiin murteeffame gaafa bu'uurri baandii muuziqaa sirneeffame jiruuf jireenyi gamtaa hawaasaaf lallabame diigamtee faca'uudhaan gaafa diinagdeen kufte si nyaachuuf si qoqqooddii yertuun qe'ee kee dhufte siyaasaas hin dandeessuu yoo qaawwa firraa cufte malaa mariidhaan turte tokkummaan silaa qaata harka wal qabdee lafaa kufaatii keessaa kaata rakkoo keessaa ballotti ijaaramuudhaan fullaata waloon malee kophutti akkamiin ta'e babaata jechuun afran qalloo bara dubbatee hime aartiin oromoo balloo furmaata rakkoo cime. Maddee raabseera aadaa fi hodaa. Gaafa alagaan dhugaaf dhiiga keenyallee dhime muuziqaan taa'ee mugaa kakaasuuf qaqqaadhime. Afaan aadaa fi seenaa alagaan dagachiiftee Oromoon Oromummaa gaafa himachuu dhiifte sochii sabboonummaa kaatee if yaadachiiftee mataan ol qabachiiftee qoma dhadhawachiiftee Oromoo an Oromoodha qabsoodhaan jechisiifte. Irree gamtaatiin duultee dooyaa gubbaa mul'isuun faaya miidhagaan kuultee gadaa dabre deebisu gabrummaa hifachiiftee hiddaan lafaa buqqisu dandeenyaa hubachiifte bu'aan gaafas shubbisu. Gaafa rakkoo firoorroon kokkee qabee wirtaawe gaafa dhiittaa fi dhiibbaa mirgaan jiruun hadhaawe adooddiin quuqamee garaan isaa madaawe sabboonummaan sabaa dirmachuuf gurmaawe malaan bishaan waadaa tooftaadhaan qabsaawe wareegaan oromoota baadhate gabrummaa irraa buusee harqoota eewaluuf eenyummaa qareeyyii hangaftoota agarsiise gootummaa daddagalchee tokkummaa hiddaan shira buqqisu ilaalcha olaantummaa nafxanyootaa huffisu gaafa sabboonummaa dhiigaa lafeen unkure gaadiisa kaallaa orma gadigaloodhaa mure. Rakkoo wallaalummaa beekumsa burqee fure. Sini irkuu lammicha yaa sabaa warri harka jibbuu. Uda haddaara callaa afaan Oromoo bal'aa gaafa jechaanii turan afaan qottuu fi gaallaa balfee jibbee tuffatee gaafatti nuun arrabsu balleessuu karoorfatee fadhiidoon duula labsu afaan raadiyoon taane meeshaa muuziqaa cabsu. Jechuudhaan odeessaa dhakaacha fakkeessanii xureessanii busheessaa abaarsa hammeessanii gaafa turan xiqqeessaa awwaaluu murteessanii ixaan xixee salphisuu qareeyyiin hin obsine afaan raadiyoo boonsu ta'uu isaan shakkine akka meeshaa muuziqaa ammayyaan cabsine. Ragaan mirkaneessuuf amnaa imaammatte warra isa gaggeessu xurree tattaraarratte hirkannoo wal godhattee gaaddisni lammii balloo bu'uura gad dhaabbattee ogummaan dagalfattee jaarmaya afran qalloo. Nuuf quncisaa kalloo sodaa sirnichaa moote gaafa lubbuulee calloo kennaa gumaacha goote tuujii muuziqaa tootee cophaa meeysa aarti gaafa Oromoon hoote xiqqaa guddaan marti gaafa dhedheeggiyyaa wallee dadhabsiifte shaniin hadhaadhiyyaa aadaa fi daawwachiifte lakamii shaggooyyeen qalbii gagammachiifte. Suufee milkii foolataa aadaa afaaniin boonee mirgaa falmee lolataa sirnaa gadhiif hin goone tarsimoodhaan qolataa tuffii hoolataan moone guddinaaf dagaagina aartii hawwee kajeele beekumsaan bilchina qoodaa amna qajeele gaalee uree kanaafa dullaa aartiin haleelee leenjisuu aduu saafaa gurmuu gubatee eele alalaasaan mi'eeysee kilooleedhaan gaafa xiyya boombii darbate sagaleensaa madaafa bobbookkisee boroodaa wallee qindeeffate gungumee gadoodaa qolaan bilcheeffate fagoo laalee raagaa ganna dhibba booda dhugaa mirkanfatee afoola aartiin qoodaa dhabeetti madaa'ee murannoo agarsiisee lubbuutti gurguree afaan fi qabachiise. Gaafa diddaa barsiisee qaanqee qaqqabsiise rakkina roorroo furee mataa ol qabachiise qaawa qaroomaa uree ifee if daawwachiise
mala malee ceesisuu haala mijjeeyfatee wareegama feesisuus kafaluu murteeyfatee gaafa lammii kakaasu marroon kaayyeeyfatee kilooleen dachii raasu cubbuu balaaleeffatee gabroonfataan naasuu sodaa gochaan ibsate dhiigurra xiyyeeyfatee ifaa qabatee dhaamsu tarkaanfii irra fudhate sagalee nu ukkaamsu oromoo qaroo jaamsu shiraan aggaammatee gaafa hidhee hiraarsuun taateen taane raawwate gaafa gariin baqate gariin hidhaan hidhame illaa roorroo fudhatee gaaf gariin kolaafame diinni gannaqamee lafeen bobbobeeffame akka shaamatti baqee qaamni isaa shidame gaafa oromoo ta'uuf jumlaan rashaname meeqa boolla takkatti reeffisaa awwaalame gaafa halkanii guyyaan dukkanaan wal fakkaate ifaa qabateen dhaamne gurmuun nuuf hangaate gaafa sagaleen qabne sagalee sabaaf taate qaxarri meeqa caphee gaafa awwaala dhabee reeffa bineensi nyaate lubbuu hanga lukkutti duguugameetti haabee gaafa siidaa yaadannoo nu keessatti gadhaabe guutawwan ifiif kufee lammii lafarraa kaase afaaniin qaankee tufee faffacaasaa furgaase gaafa guutuu biyyattii muuziqaadhaan raase gaafa Haile Sillaasee bara bulchiinsa hamaa san keessa sochii turte xiiqiin gaggeeffama. Ayaa sirna gadaa caayaa franqalloo gaaddisa lammiidhaa seenaan isaa sirna galateeffannoo mutoora qindeeffamaa kabaja ayyaaneffannoo bu'uura hundeeffamaa aartii irraan hidhannoo sochii qeyroo ganama bu'aa bu'ii yaadannoo waggaa 62 kilooleen foforriyyaa mimirriisaa geeyraree gaafa abbootiin biyyaa weeyrartuu weeyrare gaafa dhugaaf dhara sabni adda wallaalle afoolaan irraa baraa doofummaa awwaallee bilchina habaqaalle gingilchaa haddaara himni hin madaalle jechoota hammaaraa uda oolmaan gaaraa tokkolleen hin haalle akka waaqaaf malee namaaf hin saganne afran qalloon kalee sochii irraa baranne ayaa irraa dhaallee waa if hin heelanne dhukkaasa sagalee aggaammiin qolannee bu'aa irraa buufanne yaadachuutu malee faarfatuun daganne yuutuuni yaadanna guyi tokkolleen dagannu dhaloota barsiifanna hegereef kan abdannu onnee wal jabeeyfanna abadan waliin gannu hangam yoo hammaarre silaan dhumtu bahaarii gurraan dhagayaa dhugaa ijaan harkaa waan gaarii dhaloota afran qalloo annu moosis juwaari raabsira aadaadhaa fi odaa caayaa franqalloo